Shoo. Nyaata koos qopheesse. Dhugaatii waa hundi keessummaa cimaa qabnaaf. Addeen kooyyuun gammaddi. Bati. Akka har'aattuu mana miidhagsee hin beeku. Amma immoo marga jiidhaa koo kana agodhee firfirsee. Addeen ennaas baate. Dhuguma si'ii kan kana hojjete naan jette. Bagattiin nu geesse galata kee yaa Rabbi. Maal taate? Adde. Maal taate giiftiif? Yaa Shuree, manallee hundumaa mimmiidhagsiteessa. Ana hoo maaltu na hir'ate laatamee na laali? Naan qullaa jirta hoo maal naamaaf itti dhiqate? Adde, naguma uffanni aadaa isa deegee? Mee qullaa jirta naan jette? Adaraa waaqa iccitii qasitti madhe. Wayyoo addee fakkaatu si addee konu. Iccitii qasitti madhe atillee na hubattu jire adaraa Rabbi. Atumtillee na hubattu. Waa'ee qullaa dhaabbachuumo. Ajajameeni. Kunis ajaja keessa jira. Iccitiin sitti madhe sana keessa kunis jira. Asiin jedhe qullaa dhaabbachuunis. Maalii kan si ajaju eenyuun? Kaleessa galgala maaltiin jechaa ture. Namichi dhimma na raawwachiisu sun hin dhufaa. Isa afaan qullaa dhaabbatu ture. Qophiin kun hundi nama tokkoo fida. Kun osoo gammachiisee waan guddaa miti. Kan guddina citaabula galgala har'a sammammaatti kan hin dhama'u namicha tokkoofi. Yaa Shuree, kaleessa maallaan jedhe beekta? Qarshii sana hunda qopheesseera. Hajjennaanini osoo bifa kee kanarratti miidhagina kee kanarratti fata gaggabaabdu shuuffattee na eegde dhimmi deeggasuu si raawwata. Haa gabaabbatu. Mi'a dabalatti dhumaa eessa galgalennaati qarshiin dhabee eessa abbaa goosee nuunaan jettu hin qabu siin laadhu yaaddee koo garaan akkasitti na raafamaa bulu. Hin nyaatamu. Nyaata jedhe tole jedhe qarshii jedhe tole jedhe qullaa moo adde? Maalaan godhe yaa Shuree ajaja kaa. Maalaan godha waan inni jedhe tole ejjechuu malee filannoo maalaan qabare waan biraa soo jedhe maalaan godha. Kan inni si gaafatu hunda godhe. Kan si gaafate hunda toleessaa jechuudha. Maalaan godhare. Badi. Kan si gaafate hunda moo? Ani kanan jedhu maani jettu ol hoogganaasaa isa gubbaa jirutti ni battoota. Maa jallis? Ayyoo. Yaa Shuree. Osoo garaatti gubatu jette. Eenyu kan iyyadda? Hoogganaasaa olaanaa eega hin gowwamiin. Isa warri gubbaa ataa'ee ajaju warri jalaa raawwata waan ta'eef iddoo itti madhu. Ani garuu adde. Ani amma keetee barumsa kanan qabu garuu televezyiinitti kanan dhaga'e maal jedhe mootummaani? Yoo sin rakkisanii oliyyadhaa. Kani aangoo qabatanii uummata isaanii tajaajiluufi yoo sin quuqan immoo himadhaa hin kaasnaa jara mootummaan. Shuree hin gowwamin kan jarri jedhanii fi kan isaan raawwatan tasuma walitti dhufu hin sobuu siin jedhe. Amma hundumtuu tokkoon an jecheessa an akkasan jedhe. Kanaafuu amma waan si gaafate hundaa in kennitaa jechuudha. Dubbii si calliste. Dhabuutti illee na dhugattu oduu baay'ee calliste. Addeen faaduutu odoo si ta'ee moo maamuun micha biraan na ta'in inuma naqatu malee waanuma gaafatame hundaa hoo hin jedhamu kaa. Sii dhufe addee. Siidha. Ambiraayeen barbaadu. Booyya sana dhufeesse. Eenyu eegaa turte ati? Booyya sana dhufeesse anoobo. Booyyees mi'eeffatte? Eenyudha booyyeen? Kanan jedhu. Ateessa tuftee dhuftaa? Maaltu si dhibe? Anaa ammoo maaltu si dhibe? Hiyyeen maaltu si dhibe? Tole. Saamee qasa si baatee fiigachi. Shuree. Maali? Maaltu si dhibe naan jenne?
Maafi amma yoona isa turteedha. Akkam firaa saamuu. Akkas lafa fachiistee seerraa fachiistee. Wanti nuti mufachiise. Maafi ni mufannere. Silumaa dhimma cimaa kan si barbaada. Mee kottu karaa boroo. Kee? Kottu. Uyyumaama. Dhiirtiin kee jirtu. Asirrattu kaasin barbaada dhimma isaatu ariifachiisaa. Yeroo namaan laankochiin kottu si jedhe. Barri numa badeechaadha. Maal jedhaa kun? Dhaabbii dhaabbii si barbaada. Ooluu dhaabbii si barbaada ariifachiisaadha dhimmi. Odeeffaan ganni. Ture, ammas akkasumatti jirta adde. Ani kanan jedhu. Ati biiraallee firiijii gaashii isin jenni asuma keessa deddeemtaa takka oduu wayii sitti asuma gurra kee dhaabaa wanta immoo rakkoo qabda. Biiraa firiijii keessa booyyee tokkoof qarshii isaatiin keenya miti. Diilallaa'ee haa ta'e. Xiqqooshi fuula kan hinaatiin dhima baay'iste immoo. Shure! Oduu eenyu barbaacha deemtee huna? Eenyu Noora? Seenaa eenyu? Bakka nagaanu. Bakka nagaanu. Bifa kana fakkaatu. Agammaa dhoksitee duruun keessu nama ajaa'ibaa bara. Ani kanan jedhu akkam ofii ajaja koo seeraan raawwadhe. Guutte malee sirriitti. Dhufaniiruudha. Dhiifama garuu beellama keetti jalaa ture. Maal turre? Guyyaa ayyaanaa dhiisee yeroo kaanu geejjibni yoo argaman jedhu taa'e. Lakki geejjibaa miti konkolaataa biiroo qabattee tan dhufe. Akkasii? Har'as moo? Ani kan siin jedhu. Maal jettu? Wanta meeqa qopheessinee sisimachuudhaaf dadhabbii meeqarra bulletee lafa. Suuree adde. Adufuu hin haqan. Adufuu. Kiduu. Laafu jechaa. Ani kan siin jedhu. Jara koo. Ofumaa nanoo booyyee deema qaarra kaa'e malee gurbittiinoo kan nyaattee bultuun fakkaata. Silaas dafqi namaan si faa'u. Haadha. Tole. Bunuma kana danfisuu wayyeedhee kana. Anatti fida dhugaan siin jedhu. Nattaafu. Nama kana nyaata deemsa maal ta'uu keessa kanas dabala. Suuree. Mee waan dabalamtu si dhiqaa. Kan siin jedhu. Makeessa kennee maali horii cubbuutu maa? Lakki nattaafu. Maali fa'a? Nage. Kaa kana nyaata deemsa maal jechuudha? Nattaafuun siin jedhaa jira. Nyaataa deemaa malee. Yoo sii tolee jedhe. Yoo sii tolee ala baaliin osoo achumaan beekan. Saafuudha biyya kamitti eenyuuf dhamaa oolle guyyaa ayyaanaaniti alaan nyaatamu addeen hin barreega har'a baata hin baataadha guyyaa ayyaanaati kan. Ani beeksisa dhimma qabadheera maala mataa gadi qabadhe. Fitaa tole. Haqana nyaatu malee hin deemne gamaadha. Dubbaatti jedha. Erga jettu maalan godhaaniti sila akka gootu. Anaafsi silaa garaa wal barreessa. Wal barreessa. Dhumaa wal baraa jirraa miti. Si gaafatamaa keessa nanaa kadhadhu xiqquma ishii na hir'ate. Baay'een miti xiqquma ishii. Yoo ammoo garaa si hanqateeti dhiqee fadhee ta'uutan sinii guuta. Adaraa seera. Adaraa seera. Aduu saafaatiin guyyaadhaan nu guddista. Guyyaadhaan guddista. Ituu jila arguumoo. Hin gadhiisin. Ani waardiyyaa keessan garuu nama mataa fudhatu nagee dhiifama. Harkaaf harkatti ta'a. Harkaaf harkatti. Ani kana jedhu amma makkoo dhaggeeffatti. Kana jedhu ati jaati. Ati jedhu wala dhaggeeffatti. Ani kana jedhu ati uummatuma kana keessatti
saafuu uummata kanaatiin duudhaa uummata kanaatiin guddatte atumti hin guddatin silaa daandii guddinaarra jirtu guddatte ani kanan jedhe see adde gitti ko haafachu haati gaa gitti ko maallaqa qabdaa qarshii qabdaa dhimma kee qarshii irraa wajjiifatta ani yoo ishiin homaa kennee biyya biraa qabna eessatti godaannuuti eessa dhaqannu iyyeessa eessa dhaqu suree kana gante itti diikoo meeqa tiksine waan meeqa siyaasofsiisee kana gantaa garaana nyaatteessa garuu kun dhimma biyyaati kaa maal godhu ani amma qabaadhee kennee daraaramti aadde osoo qabaachuu baatte kana du'a meeqa liqeeffadhee namichi waan meeqa naan jechaa jira atin hin jette liqeeffadhee eenyu liqeeffadhu siin jedhe eenyu liqeeffadhu siin jedhe ani amma kana malee qabu na hir'ataa siin jenna kun immoo anaaf mooti gaafatamaa kootiif ta'a hin ga'u liqeeffattus qixxeeffattus fidii naan jette kan jaja elaa gurgu wayin sittima silaa wayin sittima keessa jira hoogganaan keetis keessa jira silaa addeen jettabe gurbaadhaas dakaas isaan tokkumaa enaan ani lakkiin jedhe dhugaadha jechuudha dhugaadha baasi bilbilete maaliif barbaachisa baasi tole maal godhu gaafataa hoogganaa keetti bilbili maaloo maalitti godhu tole bilbili ana siin jira sodaatin asiin jira haloo afaan nuti Ade, ina dapat tuan malle. Laki. Gerasi ke masa kuliah. Sikit. Kansane. Obbo Gaddisa. Halo Obbo Gaddisa. Akkam jirtu gooftaa. Nagaa jirtu. Anallee nan beektan. Ani dhimma raawwachiisaa adde suufeeti. Eeyyee adde suufee. Adde suufeen dhimma tokko sin biraa qabu miti. Bubbulee reedi. Ani. Gurmu maali? Ani erga mallatteessee fi guyyaa sadi ture. Haatu. Dhimmi isaanii dhumeera. Abachaa gooftaa. Si maqaan kee teessoo. Obbo Gaaddisa. Obbo teessoo nama jedhu beektu. Ilmoo bofa? Ittaanaa kiyya kunaatitti mana adde suufee dhufee to'i qarshii fiddu malee dhimmi keessii raawwatu jedhaa miti. Gadinni isinaayi gooftaa ko ila baguma isin keessan jiraatin malee ila. Ishoo. Ishee galagalanuu naan mannaa jedhi. Gootani isin achiinuu cimtaati. Achinu jabaadha ishee haramaa tana nuu jalaa jirra. Suuta siinii aadde deebiteetti galta siinii suuta. Deebiteetti galteen tureeyyuu gaarii goota. Keessa kana seeraa deemu. Ila aadde dhiifama seerri maal jedha beektu waardiyyaas ta'u xinnoo nan beeka. Kamata kennes. Kampurates. Konduatuda. Konduatuda. Benate. Waardiyyaa kofi hojjettuu kootu wala dabarsee na kennaa. Adeeko. Ilaaki gootani. Kun dhimma biyyaati kaa. Ilaaki gootani. Achuma geessaniiti. Ittimtanii deebisu. Dhimmi biyyaa mooyi. Waardiyyaa. Hojjettuu. Dafqee bulaa. Qonnaan bulaa. Guddaa. Xinnaan jedhu. Daa'ima. Dubartii dhiira addaan hin baasu dhimma biyyaati adeeko baay'een gaddaga. Gara seeraan. Harka harkatti ka harka harka
Ani kana jedhu amma makkoo dhaggeeffatu kana jedhu ati jedhu wala dhaggeeffatu. Ani kana jedhu ati ummatuma kana keessatti saafuu ummata kanaatiin duudhaa ummata kanaatiin guddatte atumti hin guddatin. Silaa daandii guddinaarra hin jirtu guddatte. Ani kana jedhu adde gittiko hafachu ati gittiko maallaqa qabdaa qarshii qabdaa dhimma kee qarshii irraa wajjiifatta ani yoo ishiin homaan kennee biyya biraa qabna eessatti godaannu nuti eessa dhaqannu iyyeessa eessa dhaqu suree kana gante itti meeqa tiksine waan meeqa siyaasofsisee kana gantaa garaana nyaatteessa garuu kun dhimma biyyaati kaa maal godhu ani amma qabaadhee kennee daraaramti adde otoo qabaachuu baatte kana du'a meeqa liqeeffadhee namichi waan meeqa naan jechaa jira atin hin jette liqeeffadhee eenyu liqeeffadhu siin jedhe ani amma kana malee hin qabu na hir'ataa siin jenna kun immoo anaaf mooti gaafatamaa kootiif ta'a hin ga'u liqeeffattus qixxeeffattus fidii naan jette kan jajat elaa gurgu wayin sitti silaa wayin sitti keessa jira hoogganaan keetis keessa jira silaa addeen jetta bee gurbaadhaas dakaas isaan tokkumaa enaan ani lakkiin jedhe dhugaadha jechuudha dhugaadha. Baasi bilbilete. Maaliif barbaachisa? Baasi. Tole maal godhu? Gaafataa hoogganaa keetti bilbil. Bilbili. Maalitti godhu? Bilbil. Ana siin jira sodaatin. Asiin jira. Haloo. Asa aduun dubbisa. Adde ina dabattu ammallee lakki irraa siqilmaasa fuullaa itti siqilma. Kansaneen. Obbo Gaaddisa. Haloo obbo Gaaddisa. Akkam jirtu gooftaa. Nagaa jirtu. Biiroo qabattee tan dhufe. akkasii har'as moo Ani kan siin jedhu. maal jettu wanta meeqa qopheessinee sisimachuudhaaf dadhabbii meeqarra bulleessedha. Suuraa adde adufuu hin haqan adufuu fidu laafu jechaa Ani kan siin jedhu. jara koo ofumaa nanoo booyyee deema qaarra kaa'e malee gurbittiinoo kan nyaattee bultuun fakkaata. Silaas dafqi namaan si faa'u. Tole. Bunuma kana danfisuu wayyeedhee kana. Kanatti fida dhugaan siin jedhu. Nattaaf. Nama kana nyaata deemsa maal ta'uu keessa kanas dabalatu sure. Oo. Mee waan dabalamtu si kaa. Kan siin jedhu. Makeessa finne maali horii cubbuutu maal? Lakki nattaaf. Maaliif amma? Nage. Kaa'ini laa kana nyaata deemsa maal jechuudha. Nattaafuun siin jedhaa jira. Nyaataa deemaa malee. Yoo sii tolee jedhe. Yoo sii tolee ala baadii tosoo achumaan beekan. Saafuudha biyya kamitti eenyuuf dhamaa oolle guyyaa ayyaanaaniti alaan nyaatamu addeen hin barreega har'a baata hin baataadha guyyaa ayyaanaati kan oo Ani beeksisa dhimma qabadheera. Maala mataa gadi qabadhe. fixa tole. Haqana nyaatu malee hin deemne kamaalo. Dhugaatti jedha. Erga jettu maalan godhaa miti. Sila akka gootu. Anaafi silaa garaa wal barreessa. Wal barree ammoo Dhumaa wal baraa jirraa miti. Si gaafatamaadhuma keessa nanaa kadhadhu xiqquma isheen na hir'ate. Baay'annee miti xiqquma ishee. Yoo ammoo garaa si hanqateeti liqeeffadhee ta'uutan sinii guuta. Adaraa seera adaraa seera Addeti nyaatata biyyee baase nyaatu aduu saafaatiin guyyaadhaan nu guddista guyyaadhaan guddista ituu jila arguumo nyaata koos qopheesse dhugaatii waa hundi keessummaa cimaa qabna har'a addeen kooyyuun gammaddi akka irraattuu mana miidhagsee hin beeku amma immoo marga jiidhaa koo kana sha agodhee firfirsee addeen ennaas baate
Oguma fi kan kana hojjete naan jette. Bagatti nu geesse bagatti nu geesse. Galata kee yaa Rabbi. Maasat. Ate. Maasat gifti. Yaa shure. Mana lewa cuma midhagsiteessa. Ada maal tuna hir'ate laata mee laalina. Naan kullaa jirtoo maal maamaa kuskiriirrate. Ate. Naguma uffanni aadaa sadee ga'e. Mee qullaa jirtanaan jette. Adaraa waaqa iccitii qasitti madde. Wayyoo adee fakkaatu shaallee konu. Iccitii qasitti madde atillee na hubattu jira adaraa rabbi. Atumtillee na hubattu. Waa'ee qullaa dhaabbachuumu. Ajajameeni. Kunis ajaja keessa jira. Iccitiin sitti madde sana keessa kunis jira. Asin jedhe qullaa dhaabbachuun. Maalii kan si ajaju eenyuun? Kaleessa galgala maatiin jechaa ture. Namichi dhimma na raawwachiisu sun hin dhufaa. Isa afaan qullaa dhaabbatu ture. Qophiin kun hundi nama tokkoofidha. Kun osoo gammachiisee waan guddaa miti. Kan guddina citaabula galgala. Har'a sammammaatti kan hin dhama'u namicha tokkoofi. Yaa shure. Kaleessa maallaan jedhe beektaa? Qarshii sana hunda qopheesseera. Fajennaanini. Osoo bifa kee kanarratti miidhagina kee kanarratti fata gaggabaabdu shuufattee na eegde dhibbi deeggasuu si raawwata. Haa gabaabbatu ka haa gabaabbatu. Mi'a daawwatii dhumaa eja galgaleennaati qarshiin dhabee eessa abbaa koosee nuunaa jettu hin qabu siin laadhu yaaddee koo garaan akkasitti na raafamaa bulu. Hin nyaatamu. Nyaata jedhe tole jedhe qarshii jedhe tole jedhe qullaa tole. Saamee qasa si baatee fiigachi. Shure. Maali? Maaltu si dhibee naan jenne? Maali? Amma yoona isa turtee dhufu. Akkam firaa saamuu. Akkas lafa fachiistee seerraan fachiistee. Wanti nuti mufachiise. Maaf inni mufannere. Silumaan dhimma cimaa kan si barbaada. Mee kottu karaa boroo dhaqee. Kee? Kottu. Guyyumaa. Dhiirtiin kee jirtu. Jiraattu kaasiin barbaada dhimma isaatu ariifachiisaa. Yeroo namaa laaltu wajjin kottu si jedhe. Barri numa badeechaadha. Maal jedhaa kun? Dhaqii jaalisi. Guyyumaa. Ooluu dhaqii barbaada ariifachiisaadha dhimmi. Shure, ammas akkasumatti jirtaate? Ani kanan jedhu. Ati biiraallee firiijii gaashii isin ijanii asuma keessa deddeemtaayi. Takka oduu wayii sitti asuma gurra kee dhaabaa wanta immoo rakkoo qabda. Biiraa firiijii keessa booyyee tokkoof qarshii isaatiin keenya miti. Diilallaa'ee haa ta'e. Isaan kun xiqqooshi fuula kalinaafii dhimma baay'ee immoo. Shure! Oduu wayii moo barbaacha deemtee hona? Eenyu noora? Seenaa eenyu? Bakka nagaan. Bakka nagaan. Bifa kana fakkaatu. Agammaa dhoksitee duruun keessu nama ajaa'ibaa bara. Ani kanan jedhu akka mootii ajaja koo seeraan raawwadhe. Guutte malee sirriitti. Faniiruudha. Dhiifama garuu beellama keetii jala ture. Maal turre? Guyyaa ayyaanaa dhiisee yeroo kaanu geejjibni yoo argamate taa'e. Lakki geejjibaa miti konkolaataa. Nama waadde. Maalaan godhe ashure ajaja kaa. Maalaan godha waan inni jedhe tole ejjechuu malee filannoo maalaan qabare waan biraa soo jedhe maalaan godha. Kan inni si gaafate hunda ta'e. Kan si gaafate hunda toleessaa jechuudha. Maalaan godhare. Badi. Kan si gaafate hunda moo? Ani kanan jedhu maali jettuun hoogganaataan isa gubbaa jirutti ni battoota. Maa jallis? Ayyoo.
warri gubatu jette. Eenyuttani jette? Hogganaasatti olaanaatti eega hin gowwoomin. Isa warri gubbaa ataayaa jedhu warri jaraa raawwata waan ta'eef iddoon itti madhuuqa. Ani garuu adde. Ani amma keetee barumsa kanan qabu garuu televezyiinitti kanan dhaga'e maal jedhe mootummaani? Yoo sin rakkisanii oliyyadha. Kani aangoo qabatanii uummata isaanii tajaajiluufi yoo sin quuqan immoo himadha. Hin kaasnaa jira mootummaan. Ture hin gowwoomin kan jarri jedhanii fi kan isaan raawwatan tasuma walitti dhufu hin sobuu siin jedhe. Amma hundumtuu tokkoon an jechteessa? An akkasan jedhe. Kanaafuu amma waan si gaafate hundaa hin kennitaa jechuudha. Dubbii si calliste. Ay dhabuutti illee dhugattu oduu baay'ee calliste. Addeen kwaduutu odoo si ta'ee moo maamuun micha biran ta'in inuma naqatu malee waanuma gaafatame hundaa hoomu. Hin jedhamu kaa sii dhufe addee. Siidha. Ambiraa eenyu barbaada? Eessi booyyee sana dhufeesse. Eenyu eegaa turte ati? Booyyee sana dhufeesse anoobo. Booyyees mi'eeffatte? Eenyudha booyyeen? Kanan jedhu. Ateessa tuftee dhuftaati. Maaltu si dhibe? Anaa ammoo maatu si dhibe? Hiyyeen maaltu si dhibe?